Sabni tokko aadaa,afaanii fi duudhaa isaan waaqeffachuun mirga uumamaati. Haa ta'u malee sirnoonni darban mirgoota kana sarbuudhaan afaan tokko akka waan afaan isa biraa caalutti sabni afaan oromoo dhiisee afaan gi'iiziitiin aadaa fi duudhaa isaa lagatee aadaa fi duudhaa naftanyaan akka waaqeffatu gochaa turaniiru. keessumattu mana amantaa ortodooksii tawaahidoo Itoophiyaa keessatti rakkoon kun akkaan hammaatee mul'ata. waggoota dheeraa dura akka waan waaqayyoo afaan oromoo hin gochuun afaan uumanni dhaga'uu fi qalbifachuu hin dandeenye afaan kiisiitiin barsiisaa sirna qulqulleessaa fi galatoo raawwataa turan nagaa hindaganne daganne ashamaa harka fuune daawwattootaa fi dhaggeeffatoota gadaa miidiyaa neetwork kun qophii keenya keessoo oromiyaati keessoo oromiyaatiin. Raafama bataskaan Ortodooksii Tawaahidoo Itoophiyaa keessatti geggeeffamaa jiruufi haala qabatamaa sinodosiin sabaa fi sab-lammootaa irra jiru isin biraan geenyaa aga xumura qophii keenyaatti nufaana bu'a. gochi kun garuu mana amantichaa ni fayyade utuu hin taane hedduu miidhee haala kanaanis hordoftoota hedduu kan qabdu manni amantichaa hordoftoonni ishee miiliyeenarqoonni itti siqan amantaa isaanii jijjiirrachuun gara dhaabbata amantaalee kanneen biroo deemuu isaa qorannoon garee waldaa duukaa bu'ootaa jedhamuun. Bara 2008 akka lakkoofsa Itoophiyaatti taasifame ni addeessa. Ilmaan Oromoo gulantaa tajaajila garaa garaa irratti argamanii fi amantoonni Ortodooksii gaaffii afaanii fi aadaa isaaniin tajaajilamuu fi tajaajiluu waggoota kurnan lamaan darbaniif gaafataa turaniiru. Gaaffiin Uummata Oromoo Ortodooksii garuu simatamee dhugaan isaa ilaalamee murtiin haqaa utuu hin kennamiifiin har'a ga'eemi. Sochii kanaan dura. Manni lubummaa Oromiyaa warraaqsa mana amantaa Ortodoksii keessatti taasise waan akka laayyootti ilaalamu yeroo sanatti Luba Balaay Mookonneen Luba Badhaasaa tolaa fi Abbaa Waldaa Maariyaam Nagaasaa kan yeroo ammaa kana Abbaa Gabri'eel jedhamuun phaaphaasii godina Wallagga ta'anii mudaman dabalatee qabsoo uummanni Oromoo akka afaan isaaniitiin tajaajilamuu qabuufi Finfinsuun hawaasa dammaqsanii gaaffii mirgaa gaafataa turan.Haata'u malee. Malaan bishaan waa'duu akkuma jedhamu Sinoodoo bataskaan ortodoksita Ortodooksii Tawaahidoo Itoophiyaa garuu gaaffii uummata kana kufaa godhee luba immoo konnoon muudama kennuun warra kan alatti qabsoo keessatti namni qabsoo egale ganuu bitamuu aangoo fi faayidaan jijjiiramuu ni danda'a.Haata'u malee kaayyoo fi akeekni qabsoo sanaa dhugaa haqaa fi daandii sirriin bu'uure taanaan yoomiyyuu hin sharafamu? Laphee dhalootaa leellistoota haqaa fi faandhooftota dhugaa waliin hanga galma isaatti ni imalaa. malamaltee jabaa maluu kan dandeessu ilmaan naftanya gaaffii malumaa oromiyaa kana bishaan dhugsiisuun naannoo oromiyaa keessatti gaaffii uummanni oromoo ortodoksii gaafate erga kufaa godhanii booda fincilli kan biroon dhoye kunis. Amajjii kudhan afur bara 2015 akka lakkoofsa Itoophiyaatti muudama abbootii 25 kan Godina Shawaa Kibba Magaalaa wal isootti muudama kana kan geggeessan abbootii phaaphaasota sadii jechuunis Abune Saawuroos Abune iusxaa fi Abune Zeenaa Maarkoos kanneen jedhamanidha isaan kunneen sadan walitti qabamuun bu'uura doogimaa fi qannoonaan bataskaanichaa heeyyamuun muudama abboo raawwatan muudama sanas uummata Oromoo maraaf ifa gochuun labsan muudama sana hordofee. Sinoodoosiin bataskaan Ortodooksii Tawaahidoo Itoophiyaa, sooma guddaa guyyaa sadiif labse, gochii abbootii muuduu kun Bataskaanaa Dii diiguutis jedhee. Kana malees, hordoftoonni amantichaa hundi uffata gurraacha akka uffatan labsee bataskaanis marxoo gurraachi akka itti marxifamu godhame. Kun hundi kan ta'eef, jibba ummata Oromoof qabanii fi Oromiyaan hidda dhiigaa, maallaqaa fi jireenya isaanii waan taateefidha. kana ammoo abuune phexros lammiin amerikaa hidda dhiigaa keenyatu cita jechuun dubbataniiru. Gama abbootii muudama geggeessaniin yaanni ka'e muudama kana nu raggaasisaa waliin itti fuufnaa kan jedhudha. Sinodoosiin duraanii garuu muudamicha raggaasisuu dhiisuudhaan mootummaa bilxiginnaa dahoo godhatee waliigaltee araaraa bakka ministeerri muummee Abiy Ahmad argamutti geggeessan. akka ibsa isaan irraa hubatametti waliigalteen araaraa kun qabxii kudhan kan qabu yoo ta'u qabxilee kanneen keessaa tokko muudamni abbootii 25 yaa'is noodoosiin ilaalamee ni ragga'a kan jedhudha. Abbootiin 25 sinoodoosii Oromiyaa fi sabaaf sablammootaan muudaman kutaa lallaba isaanitti yoo imalan ilmaan Oromoo marti tokkummaa yaa'uun garaagarummaa ilaalchaa amantii lagaa fi kutaa malee simannaa ho'aa Ijoolleen keenya aadaa fi afaan keenya beekuun isaan irraa tajaajilamuutti hedduu gammannaa jechuunis uummanni gammachuun machaa'ee.Kun utuu kanaan jiru yaa'in wataskan Wataskaana waadoo Tawaahidoo Itoophiyaa ajandaa yaa'ichaa keessaa dhimmi muudama Phaaphaasotaa Arfaffaa irratti kan ture yoo ta'u,gaafa walii galuu dadhaban Arfaffaa irraa fuudhanii dhumatti dabarsan. Isa boodas muudama sana utuu hin raggaasisiin waliigaltee malee diiguun yaa isaanii goolaban. Sinodoosiin Bataskaan Ortodooksii Tawaadoo Itoophiyaa abbootii uummata tajaajilan kan afaanii fi duudhaa ummataa beekan kan ummanni naa ta'aa jedhe simatee muuduu caala kan kaayyoo fi akeeka isaanii galmaan gahuu danda'an karaa qannoonaa fi doogimaa mana kiristaana cabseen dhiheenya kana abbootii phaaphaasotaa sagal muudaniiru. Paaphaasonni kunneen kanneen ummata barsiisuun cuuphanii duukaa bu'aa gooftaa godhan osoo hin taane faarsitootaa fi leellistoota sirna nafxanyaati jechuun kutaalee lallabaa garaa garaa ibsa baasaniin balaaleffataa jiru. Akka fakkeenyaatti kaasuuf kutaan lallabaa arsii lixaa murteessuu odoosiin ortodooksii tawaadoo Itoophiyaa dabarsee fi muudama abbooti sagalii kenne ilaalchisuun ibsa baaseen muudamni kun doogimaa fi qannoonaa mana amantichaa waan cabseef hin fudhannu jedheera. Abuna Naatinaayil kan sinoodosiin Ortodooksii Tawaadoo Itoophiyaatiin muudaman lallabaa hafuuraa amantii osoo hin taane leellisaa Ekeraa Minilik kan aanoletti harmaa fi harka muraa raawwateeti waan ta'eef abbaa kanaan barsiisa amantii barsiifamuu hin barbaannu jechuun ibsanii jiru. Abbaa safuu fi aadaa uummatichaa beeku Abune Paawulos kan sinoodosiin Oromiyaa fi sabaaf sablammootaan nuuf muudeen ala kan biraa hin simannu jechuun ibsanii jiru. Manni lubbummaa aanaa hoomaas ibsa baaseen Paaphaasonni 25 doogimaa fi qannoonaa mana amantaa Ortodooksii tawaayidoo haala eeggateen waan muudamaniif muudama kana qaamni diiguu barbaadu yoo jiraate qannoon fi doogii mana amantaa akka diigetti ilaalamaa jedha ibsi kun kallattii pappaasiin kutaa lallabaa wallagga lixaa abuunagabra ilkaan faana bu'uun kan hordofan ta'uu ibsa kanarratti dhiranii jiru. tajaajilli qiddaasee wangeelaa galatoo kanneen biroo hundi afaan uummatichi beeku afaan oromootiin kan kennamu ta'uu irratti walii galamuu.

mudama lubummaa tokko si'a lama irra deebiin kennuun seera kanatti cabseera wanti seera cabse fudhatama hin qabaatu jedhe manni lubummaa aanan ijoo kun isaan kana akka fakkeenyatti kaasne malee kutaalee lallabaa oromiyaa keessa jiran bifa guutummaa guutuutti jedhamuun murtee odoosii duraanii kana mormuun ibsa baasaa jiraniin abbootii diddamii shan kan sin odoosii oromiyaa fi sabaaf muudeen ala eenyuun hin simannu jechaa jiru. Isaan kana akka fakkeenyatti kaasne malee kutaaleen lallabaa Oromiyaa keessa jiran bifa guutummaa guutuutti jedhamuun murtee odoosii duraanii kana mormuun ibsa baasaa jiraniin abbootii kan sinodoosii Oromiyaa fi sabaaf saba lammootaan muudamaniin ala eenyuun hin simannu jechaa jiru. Haa ta'u malee yeroo ammaa kanatti humnoonni tikaa bilxiginnaa naannoo Oromiyaa abbootii sinodoosii Oromiyaa fi sabaaf saba lammootaa kana iddoo tokkotti uguruun kaa'anii abbootiin kunneen ummata isaanii barsiisuu muuduu fi mana amantaa tajaajiluuf dirqama hafuuraa fudhatan illee mootummaan dhimma amantaa keessa harka galchachuun sochii isaanii daangessee ummata wajjin akka isa waliin argine godheera dhiheenya kana Paapaasoon kunneen ibsa miidiyaaleef kennaniin haala mijataa keessa akka hinjirre garuu yoo maali?yyuu ta'e wareegama lubbuus ta'uu baafnee isin tajaajila malee

gara iddoo keessan duraatti deebi'a dhimmi keessan yaa'ii sinoodosii kan ji'a onkoloolessaa bara 2006 tiin furmaata argata jechuun itti dhaadachaa jiraachuu maddeen keessoo irra gadaa miidiyaa neetwork qulqulleeffateera. akka seeraa fi barsiisa mana amantaa ortodoksiitti muudamni lubummaa si'a lama irra deebi'uun qannoonaa fi doogimaa mana kiristaanichaa diigudha kan jedhan maddeen sinoodosiin saba tokko qofaan guutee fi. jibbaa fi sabla mootaa qabu garuu seera kana cabsuun muudama lubummaa si'a lama raawwateeraa jedhan. kanaafis dhiifama gaafachuu utuu qabu abbootii 25 karaa sirrii fi naamusa mana kiristaanaa eeggateen muudaman tajaajila ala gochuuf mootummaa wajjin walii galuudhaan shira irratti xaxaa jiraa jedhaniiru. karoon mana amantaa ortodoksi sawaadoo itiyoophiyaa keessatti dhalate hundee jabeeffachuun tigraay. seeraanis seenaanis hariiroo waliin hin qabnu jechuun teessoo manbara salaamaa kasaata biraan sihoonitti of waamuun muudama kennuu fi of dandeessee socho'u yoo eegaltu naannoo oromiyaatti taatee walfakkaataan ni uumamaa kan jedhu ammoo namoota hedduu biratti eegamaa jira. nuyis gara fuul duraatti waan ta'u jala buunee isin biraan gahaa deemna kabajamtoota daawwattootaa fi dhaggeeffatoota gadaa miidiyaa neetwoork Qophii keenya keessoo Oromiyaa torban kanaa asirratti goolabna. Qophicha qopheessuun kan isiniif dhiyeesse an amaanu eellaggaatiin ogeessi suur sagalee ammoo natsaannee tabarraa ture. Torban qophii keenya keessoo biroon hagaa walitti deebinutti torban gaarii isiniif haa ta'u.